Naannoon Oromiyaas ta'e Itoophiyaan haala mijataa misooma qonnaaf tolu qabdu tarsiimoo beekumsa damichaa fi teeknoolojiin utubamuu dhabuun damicha quucarseera. Rakkoo kana furuuf mootummaan naannoo Oromiyaas inishiyeetiivota bu'aa qabeessummaa misooma qonnaa dabalan bocuun erga hojiitti galee waggoota shan lakkoofsiseera. Inishiyeetiivota kunneen keessaas inishiyeetiiviin kilaastera muuzii bara 2013 godina Shawaa Lixaa aanaa Iluu Galaanitti pirezidentii mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Shimallis Abdiisaan labsamee hojiitti galame isa tokko. Muuzii oomishnee biyya alaatti erguudhaan akkuma bunarraa argannu bunarraa muuzirraa sharafa alaa kan itti argannu ta'a. Kun immoo waggaa 2-3 booda miti ji'a 11 booda. Qonnaan bultoonni godina Buunnoo Beddellees inishiyeetiivii muuzii kana hojiirra oolchuu isaaniin bu'a qabeessa taane irra jedhan. Boqqolloo waan fooyyoof gara kanatti dhufne hundee tokkorraa yoo xiqqaa ta'e amma biree 500 argannaa tokko. Hektaara tokkorraa immoo yoo xiqqaa ta'e gara 500 wayiin arganna. Firee isaa duwwaatuun taane immoo biqilaa isaas irraas bu'aa guddaa arganna. Karaa lamadha muuziin amma faayidaa inni nuu kennaa jiru. Tokko sanni gahee nyaatamu irraa qarshii guddaattidha kan gurgurataa jirru. Lama sanyii isaa immoo jalaa baafnee qonnaan bulaa godina kana keessa jiran hunda waliin gahaa jirra amma jechuudha. Hoogganaa itti aanaan biiroo qonnaa Oromiyaa fi itti gaafatamaan damee misooma bunaa fi muduraa obbo Mohaammad Saani Amiin inishiyeetiiviin qonnaa oomisha alaa galu biyya keessatti oomishuun hanqina sharafa alaa furuu carraa hojii bal'aa uumuu wabii nyaata madaalawaa mirkaneessuuf galmoota taasifateera jedhan. Obbo Mohaammad Saani Amiin inishiyeetiivota kanneen keessaa kan muduraa milkaa'ina agarsiisaa jira jedhu. Haga kuntaala 800 jechuudha hektaara tokkorraa qotee bulaa argachuu danda'a waan ta'eef baay'ee abdii qabeessaa fi diinagdee qotee bulaa keenyaa guddisuu fi jiruuf jireenya qotee bulaa kana jijjiiruu keessatti gahee olaanaa qaba waan ta'eef waggaa 10 kanatti iddoo gahuu qabuu fi bakka gahuu qabu akka godhamu bal'inaan karoorsinee jechuudha. Deemutti kan jirru gabaa biyya keessaatiif dhiyeessuu bira darbinee gabaa biyya alaa ispeeshaalii naannoowwan biyyoota Itoophiyaa daangessanii jiran sharafa biyya alaa keessa argamsuusaan galii sharafa biyya alaatti irraa argamnuu fi oomisha biyya alaatti erginu guddisuu keessatti gahee olaanaa qaba jennee abdatamee kan hojjetamaa jiru. Ragaan biiroo qonnaa Oromiyaa irraa arganne sanyiin filatamaa muuzii bara 2013 biqiltuu 1,600 dhaabuun eegalame ammaan kana 2,000,000 fi 1,500 ol guddachuu mul'isa. Muuziin kunis lafa hektaara 2,000 irratti misoomaa jira jedhame.